لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Obboleeyyan daawwattoota keenya، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى muhaadaraa imaamni siidhaa waa'ee masjidaa ta'e kana إن شاء الله yoo Rabbiin keenya fedhe isinii dhiheessuuf ijibbaata godha. Bakka jirtan hundarraahuu qaamaa fi qalbiin akka na hordoftan dura bu'ee isin afeera. Obboleeyyan islaamaa، masjidni islaamummaa keeysatti bakka guddoo qabaa، waan guddaadha. Zabana keenya kana keeysa masgiidni kabajaasaa san akka barbaachisutti qalbii muslimtootaa keessatti kabajaasaa dhabaa dhufe. Beekan tahuu wallaalan tahuu، waan masgiidaan hin malle، haala masgiida keessatti hin fakkaanne yoo waan masgiidni hin jaalanne yeroo takka takka dalaynee nurra argama. Nama waa beekus tahee ka waan beeynes tahee. Duuba mee kanaaf waa'ee masjida wajji wal qabatu maal? Adabni masjidaa, gaheen masjidaa maali? Adabni isaa hoo, naamusni masjida keessatti nama masjida keessa jiru irraa barbaachisu maali? Gama masjidaa hoo, masjidni maali gaheen isaa? Akkuma walii galatti masjidatti deemuun faayidaan isiin qabdu maali? Namni tokko hoggaa masjida keessa jiru maal godhuu akka qabu, maalirraa eeggachuu akka qabu, mee waan kana wajji laalla. Duuba yeroo amma waa'ee masjidaa hoggaan jiru waan laafaa ta'uu ni mala, ni fakkaata namatti. Mee hogguma keessa gasseennee hammam takka namni waa beekulleen akka waa'ee masjidaa keessatti masluufame, waan isarraa barbaachisu godhuu akka dadhabee fi masjidni akkam akka fakkaatu mee wajjumaan wal yaadachiifna. Dhugatti wanni xiyyeeffannaan wal yaadachiisuudha malee haarawatti wal barsiisuudha miidhu. Obboleeyyan islaamaa، للمساجد دورها في المجتمع الإسلامي. Masjidni ummata islaamaa keessatti gaheen masjidaa maali yoggaa jenne، hawaasa muslimaa keessatti masjidni gahee guddaa qaba. Duuba maal ture masjidni, obboleeyyan islaamaa, yoggaa laallee? Masjidni kuni mana ibaadaa ture. Duuba mana ibaadaa ture، دور عبادة janiini. Mana Rabbiin itti gabbaramu، mana ummanni kun Rabbi itti gabbaramu ture, itti gabbaru ture masjidni kun. Duuba gaafa nabii keenya عليه الصلاة والسلام kana birallee dabre ومدارس للتعليم، mana barnootaa ture. Nabiin keenya صلى الله عليه وسلم akkuma isin beeytan Madiinaa yoggaa galuu wanni inni qabu masgiiduma kana ture. Keeysummaas masgiiduma kana qubsiisa, mana barnootaas masgiiduma kana keessa barsiisa, ibaadaas masgiiduma kana keessa godhanii. Gaheen masgidaa salaata qofan turre. Duuba mana barnootaa ture، ودور توجيه، mana qaceelfama muslimtoonni irraa arkamu. Nabiin keenya عليه الصلاة والسلام waan silaa namni tokko godhu, nabiirree akkuma isin beektan hoggaa biyya Madiinaa galee sadarkaa nabiyyummaa qofa osoo hin ta'in sadarkaa hoogganaa tokko, mootii tokko, bulchaa tokkotti dabalate. Duuba wanni silaa namni mootii tokko godhuu qabu hunda masgiduma kana keessa godha. Duuba hattaa hamma nama hidhamullee masgida keessatti hidhaniti. Duuba ka dhukkubsatellee masgida keessa hanga ciibsaniti. Duuba madoo bakka waraana madaawee, Sa'ad ibnu Mu'aaz guyyaa lola Khandaqin madaawee masgida keessa ciibsee ture nabiin عليه الصلاة والسلام. Mana qaceelfama muslimtoonni irraa fudhatu ture. Duuba والرابط القوية بين المؤمنين، haada jabaa tokko ka mu'mintoota walitti hidhu ture masgidni. Duuba. Haada jabaa muslimtoota walitti hidhu jechuudha. Guyyatti hoggu 5 sa'a 24 keessatti namni bakka kana wal qunnama jechuudha. Haadni hangana jabaa takkaa duniyaa gubbatti hin dabarre duba. Asitti namni wal toohata. Asitti namni nama dhabe, nama rakkataa isaa asitti toohata. Nama masgida irraa dhabe, sahaabonni jaan, sahaabonni nama masgida irraa dhabe abadan takkaa biyyan jirre takkaa numa dhukkubsatetti beekan jaan duuba. Li'anna uree wanni masgida kanarraa isaan hambisu takka illee hin jirtu duuba. Bakka hariiroo namaa jabeessu, halkanii guyyaa ummanni itti wal toohatu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala masgida godhe duuba. Masgiinni yeroo salaataa malellee jiraachifamaa ture, kabajamaa ture duuba. Takkaa nama gabbarurraa, nama Rabbi gabbarurraa qullaa ta'ee hin beeku duuba. Yoo kuun hojii jiraates, kuun masgiduma jira duuba. Kunis sa'aa banaadhaa masgida isaa jira duuba. Masgiinni akka amma keenyaa kanallee hin turre, sa'aa salaataa banamee yeroo taan cufamu akkanallee yoo dhugaa taate duuba. Mana ibaadaadha. Sa'aa hunda banaa, warra itikaafa taa'uuf, warra salaatuuf, warra qara'uuf, hundaafuu akkasitti masgiinni banaa ture duuba. Masgiinni gaheen isaa akkana ture duuba. Waa'ee masaajidaa yoggaa laalle, dhugumatti wanni sadarkaa isarra nama qaceelchu hammam takka islaamummaa keessatti yaachisa akka ta'e, gabaabdumatti ummata islaamatii fi masgiinni kalluuna jechuudha. Kalluunaa fi bishaan jechuudha. Qurxummii fi bishaan akkasi qabadhaa duuba. Akkuma qurxummiin bishaanirraa ala jiraachuu hin dandeenye, ummanni muslimaa masgiidaa ala jiraachuu hin danda'u. Masgida dhabee jiraachuu hin danda'u duuba. Abu Dardaa irra gorsa gaafate namni tokko. Mucaan dardaraa tokkotti dhufee, "Yaa sahaabaa nabii Rabbii," je'eeni, "Yaa sahaabticha nabii, mee waa na gorsii," je'eeni, "Yaa sahaabticha nabii, mee waa na yaadachiisii," je'eeni. Yoggaa kana maal je'eeni? Gorsa isaa gorse keessatti, "Liyakun ilmasjidu beeytaka, yaa ilma kiyya, masjiidni mana kee asii ta'u, masjida mana godhadhu, akka mana keetitti ilaale. فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي ربي ندقي خجؤ، المسجد بيت كل مسلم، مسجدني من نما مسلمته هند نبي جون دقي عليه الصلاة والسلام." صحابين كنا كنا غرسا godhe duba. Idan ummanni muslimaa fi masjidni adda bahanii jiraachuu hin danda'an. Qurxummii bishaan dhabde jechuudha duuba. Kanaaf jabeenya masgidaa kanaa, darajaa inni qabu laaluudhaaf, nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam haala kana yoggaa nu barsiisu, osoo biyya Madiinaa galee nabiin alayhi salaatu wassalaam miilli isaa lafatti gadi hin dhaabbatin, osoo meeshaan isaa alaan galin, osoo darsisaa gaalli inni yaabbatee ittiin dhufe kooran irraan hiikamin, nabiin dachii masgidaa barbaadu seene alayhi salaatu wassalaam. Laalaa, namni baqataan tokko waggaa dhufe dura bakka qubatu harkatuu hin qabu. Isin hundi baqattanii beektan, namni irra guddaan garii nama baqataadha. Dura bakka qubatu shara harkachuu qabda, bakka takka galmeeffachuu qaba, galmeeffamuu qabda, bakka gargaarsa kennutu galmeeffamuu qabda. San booda waan jiruutuu yaadatta malee, masgiidni akka ruuxii waa hundaa tahee, nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam yeroo Madiinaa gale kana osoon qubatin, osoo darsisaa alaan galin, nabiin alayhi salaatu wassalaam masgida bakka itti jaaru barbaadu seene, masgida jaaru seene. Awwala masgidi nabiin jaare masgida Quba'aa jedhaniini. لأول ملجأ ربي سبحانه وتعالى مسجد أسس على التقوى، لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه وهو مسجد قباء جنيني. مسجد النبي صلى الله عليه وسلم bu'ureeyse nabiin alayhi salaatu wassalaam. Hoggaa Madiinaa walakkaa ol gahees deemee, nabiin alayhi salaatu wassalaam Madiinaa walakkaa gahe, kun amma qarqara Madiinaati gaafa sanii. Walakkaa Madiinaa yoggaa gahees, nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam bakka masgida itti jaaru barbaaduu seene duuba. Bakka masgida itti jaaru, masgida isaa amma masgida Madiinaa jedhaniin kana bakka itti jaaru barbaadu seene. Barbaada keessa bakka takka ta'uuda timiraa turte. Ijoolleen namni lama kayataamaa tokko abbaan qabne qaban, Sa'ad ibn Zuraaraatu guddisa jara sanii. Bakka san argee nabiin alayhi salaatu wassalaam masgidaaf qaadhimatee, "Naa gurguraa," jeeni duuba. "Yaa ergamaa Rabbii, isin gurgurru, samana gatii isaan barbaannu Rabbi irraa barbaanna," jedhan duuba. Dideen nabiin alayhi salaatu wassalaam, wanni kurree waan waqfi umrii ta'eef horii isaatiin bituu fedhee. Nabiin alayhi salaatu wassalaam horii isaatiin, maallaqa isaatiin dachii san bite. Ilaa aduu har'aata masgiidni. Madiinaa irra dhaabbatu tana duuba. Kuni maali? Xiyyeeffannaa abbaan shari'aa kuni masgiidaaf kenne nama agarsiisa, xiyyeeffannaa jabduu duuba. Hoggaa Nabiin imala deeme, nagayaa rahmanni isarratti haa jiraatu, duulaaf tahuu wahuma takkaafuu hoggaa deeme, bakka takka qubate, bakka itti salaatan godha Nabiin alayhi salaatu wassalaam, bakka jam'aan itti dhaabbatu duuba. Hoggaa waan bakka keessa salaatu tolche sahaaba isaatiif, gaafa Khaybaraa, Tabuuka, guyyaa kana hunda bakka qubsumti isaa dheeratte hoggaa duulaaf deemu Nabiin alayhi salaatu wassalaam bakka kanatti masjida godhee itti fayyadachaa ture. Nagayaa rahmata isarratti haa jiraatu. Hattaa imala hoggaa jiru xiyyeeffannaan inni bakka salaatatii qabu guddaa ta'e duuba. Kuni waan nama agarsiisu maali? Yadullu ala ahammiyyati almasjidi, masjidni hammam takka yaachisa akka ta'e, namni muslimaa tokko masjida irraa duroomuu akka hin dandeenye, fi ayyi makaanin wa fi ayyi zamaan, yeroo fedhe keessatti, biyya fedhe keessatti namni muslimaa masjida irraa duroomuu akka hin dandeenye, akka reefu dubbanne, akka kalluunni bishaanirraa duroomuu hin dandeenyetti namni muslimaa tokko masjidaan wajji wal dhabuu hin dandahu, masjida irraahis duroomuu hin dandahu jechuudha nama agarsiisa duuba. Kuni kana jabeenya masjida yoo sadarkaa inni qabu nama agarsiisa duuba. Ka biroo maali? Masjida sadarkaa isaa, sadarkaa masjidaati. Darajaa Rabbi isaa kenne duuba. Kuni barbaachisummaa isaati. Akkuma masjidattuu hoggaa fudhanne, darajaan Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa masjidatti godhe, masjida bakka masjida jennee nuti amma qopheessinu tanaaf darajaa Rabbiin kenne, Nabiin keenya akkana jedha sallallahu alaihi wasallam: ahabbul bilaadi ila Allahi masaajiduhaa. Riwaayaa gariitti ahabbul biqaa'i ila Allahi masaajiduhaa. Dachii Rabbiin uume tana keessaa bakkiti gama Rabbii jaalatamtu, ta Rabbiin keenya jaalatu subhaanahu wa ta'aalaa, masjidaa jedha Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Wa abghadul bilaadi ila Allaahi aswaaquhaa. Bakkiti irra jibbamtu, dachii Rabbii tanarraa jibbamtu, magaala, bakka magaalatiya. Laalaa, bakka magaalaa gizee hunda irra jireessatti bakka magaalaa maaltu jira? Bakki sheyxaanni itti horu, bakki sheyxaanni khillee isaa itti baqaysu, ilmaan isaa itti khillee baqaysee gadhiisu magaalaa jedhaniini. Suuqa jechuu duuba. Mee laali, ati suuqatti irra gammadda moo masgidatti irra gammadda? Ruuhii tee laali mee. Hogga suuqa deemuu kaate irra bareeffattee baata moo hogga masgida deemtu? Hogga suuqa deemu deemtu irra gammadda moo hogga masgida deemtu irra gammadda? Laalaa mee dhiiraa fi dubartiin. Bakka tana lamaan garaagarummaa isii laalaa. San hangam takka gama Rabbiin akka jibbu, kana hangam takka Rabbiin akka jaalatu, kuni darajaa masaajinni islaamummaa keessatti qabuu nama agarsiisa duba. Darajaan sadaffaa, sadarkaa Rabbiin masgiidaa kenne yoo laalle, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa athnaa wa wa'ada bil khayri wa shahida bil iimaani liman canaa bi'imaarati al masaajid. Sadarkaan tokko kana, wanni masgidni yaachisaa ta'uu nama agarsiisu. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa ni faarse, ammallee galata guddaa, mindaa guddaa baay'ilama seene Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra masgida jiraachiseef yaa hedduu galatoonfatee, hedduu isaan faarsee, ammas akka galata guddaa Rabbi biraa argatan baay'ilama seene Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Akkana jee duuba, iimaana ragaa baheef kana birallee dabree duuba. Namni bakka kana jaalatu, namni bakka kana toohatu, nama Rabbitti amane akka tahe Rabbiin ragaa uf biraa iimaana ragaa baheef Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Akkana jee duuba: Innamaa ya'muru masaajida Allaahi man aamana billaahi wal yawmil aakhir wa aqaama as-salaata wa aata az-zakaata wa lam yakhsha illa Allaah fa'asaa ulaa'ika an yakuunuu minal muhtadiin. Innamaa ya'muru masaajida Allaah. Namni masgida Rabbii jiraachisu, mana kana jiraachisu, jiraachisiinsa jaarmayaa, jiraachisiinsi bifa lama qabaa jedhan. La ilaha illallah Muhammadan Rasulullah La ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. Hundaa'uu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa cimaaraa je'ee yaame. Jiraachisiinsa dhokataa fi mul'ataa jedhaniini. Jiraachisiinsi dhokataan kami? Ka ibaadaati. Ibaadaa keessa godhu mana kana keessatti duuba. Mana kana keessatti Rabbi gabbaruudha. Jam'aa, jum'aa, waan masgiidni kun itikaafa, ibaadaa masgiida kana keessa godhuudha. Tuni jiraachisiinsa dhokataa jedhaniini. Jiraachisiinsa mul'ataa jira ka masgiida jiraachifnu. Jaaruu, bareechuu akka hanga tahetti waan masgiida tokkoof malu godhuu. Bifa tana lachuu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa imaaraa je'ee yaame duuba. Namni akka kana dalagu, namni uf dandahee horii isaa baasee bakka kana irratti xiyyeeffatee mana kana bareechu, ka mana kana bareedumina isaa eegu, ka mana kana keessatti Rabbii fi gabbaree ibaadan jiraachisu, ka mana kana akka hin onne, ka manni tokko ni ona ree, mana kana bareechee akka hin onne godhu. Eenyu akkana irratti uf dandaha akka kana irratti? Man aamana billaah, nama Rabbitti amane subhaanahu wa ta'ala, nama iimaanni qalbii isaa keessa jirutu akka kana dalaguu dandaha duuba. Laalaa namoota Rabbiin isaa laaffise tuulaa namoota keessa duuba. Ka masgiida khaaddamuu tajaajiluu Rabbi isaa laaffise. Maallaqatti kafaluu qofaami, mallaqa kafaluun nama hin dhibu, naa feetilleen kafallee galuu dandeenya. Kana birallee dabree namni masgiida kana tajaajilu, ka haxaa'u, haxooysisu, subhaanallah, tuulaa gabroottan Rabbii akkasii jira duuba. Duuba imaaraa tana namni akka kana irratti uf danda'u nama Rabbitti amane, nama guyyaa aakhiratti amane. Du'eetiin fuula Rabbii dhaabbadhee mindaa Rabbii biraa arkadhe jechuutti ka amanee, wa aqaama salaata, salaata Rabbii ka dhaabe yaa. Eenyu namni masgiida irratti jiraachisuu danda'u, masgiida kana kabajuu danda'u, masgiida kana jaaruu danda'u, masgiida kana itti abbaduu danda'u? Tokkoffaa nama Rabbitti amane. Lammada nama guyyaa aakhiratti amane, du'eetiin ka'ee fuula Rabbii kiyyaa dhaabbadhee xiqqoo guddoo irraa gaafatamee xiqqoo guddoo irratti galatoomfamaa jechutti amane. Nama salaata Rabbii dhaabe, heeraa seera isaa eeggatee, jum'aa fi jama'aa eeggatee, salaata kabajee, salaata Rabbii bareechee dhaabe, miila itti godhee bareechee dhaabee akka nama mataa miila qabu. Salaanni bar salaata dhaabuu, iqaamu salaata hogga jedhan maal si fakkaata? Namni tokko hoggaa ol ka'ee miilaan dhaabbate jechuun akkam jechuudha? Namni ol dhaabbatee deeme miilaan nama guutuu jechuudha duuba. Misaaliif namni tokko miila tokko miila lamaan yoo hin qabaanne namni ol ka'ee dhaabbachuu hin danda'u duuba. Jihaan tokko yoo fayyaa qabaatuu baate namni tokko ol ka'ee dhaabbachuu hin danda'u duuba. Mataan isaa yoo fayyaa qabaatuu baate asii oliin mataan kun miizaanni isaa jiraachuu namni ol ka'ee dhaabbachuu hin danda'u duuba. Aqaama salaata hogga jedhan bar nama kana hunda eegee salaata dhaabee akka dhaabbatuu danda'u godhe jechuu duuba. Salaanni gariin subhaanallah Rabbi nu haa sattaru, yoo fedhe miila hin qabu, dhaabbachuu hin danda'u miila tokko irratti, yoo fedhe miila lachuu hin qabu, yoo fedhe mudhii hin qabu, yoo fedhe jihaan tokko irratti du'e, yoo fedhe mataan hin jiru duuba. Tanaaf Rabbii waa qaama isaa nama salaata bareechee akkana dhaabeetu, walam yakhsha illa Allah, Rabbi malee ka waa takka hin sodaatin, zigaala namaa dhiise ka Rabbii malee duuba. Komii namaa dhiise ta Rabbii malee, komii namaa ofirraa eeguu dhiise komii Rabbii malee duuba. Waan ilma namaa biraa barbaadan faaruu namaa dhiise faaruu Rabbii malee duuba. Galata nama bira barbaaduu dhiise galata Rabbii malee duuba. Nama kanaatu danda'a masgida jiraachisuu jaa. Fa'asaa ulaa'ika an yakuunuu minal muhtadiin. Dhugaadha. Warri kuni na biratti warra qaceele ta'uun isaanii dhugaadha jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Warra qaceele ta'uun isaanii murtiidha, ni kajeelamaa. Akka kiyyaa keetti ni kajeelama. Akka Rabbitti murtiidha duuba. Namni bifa kanaan argame nama akkanaati jedha duuba. Kuni maal agarsiisa? Sadarkaa masgiidni qabu agarsiisa. Amma sadarkaa ahammiyyaa gahee masgiidaa kana duuba. Ammas afraffaan maali wanni cimina yoo jabeenya masgiidaa nama agarsiisu? Masgida irraa akka hin hafne nabiin keenya nu kakaasuu isaati. Masgida irraa akka namni hin hafne ilaal. Hadiisa Abdallah ibn Mas'ud keessatti, maa min rajulin yataxahharu fayuhsinu alwudu'a thumma ya'midu ila masjidin min hadhihi almasajid illa kataba Allahu lahu bikulli khaxwatin yakhxuuhaa hasana. Akkana jedhe nabiin sallallahu alaihi wasallam. Namni tokko waan taane, namni muslimaa tokko, laalaa masgiidni gahee inni qabu, darajaa inni qaburraa nabiin sallallahu alaihi wasallam gara mana kanaa akka deemnu nu ajaje duuba. Bakka kabajaa qabdu, bakka ulfinaa ta'uu isaa nu garsiisuudhaaf. Namni muslimaa tokko waan taane ka mana isatti wudu'atee wudu'a isaa bareeffatu, thumma ya'midu ila masjidin min hadhihi almasajid, eeganaa ka hamilu masaajida irraa kanuma isatti dhihaatu, min ayya almasaajid, manuma Rabbiif ibaadaadhaaf jaarame masgida irraa. Kanuma fedheehu haa ta'u, gara masgiida sanii ka hamilee deeme gama san, duba maal argata namni kun? Tarkaanfii inni tarkaanfatuun toltuun isaa galmeeffamtiya. Namni, subhaanallah, toltuun namaa galmeeffamuu kana laalu laaftutti hin laalinaa duuba. Toltuu jechuun waan laafaami duuba. Waan namni fuula Rabbitti ittiin milkaa'u jechuudha. Ati maallaqa tokko seef godhuu jechuudha. Maallaqa tokko akkaawuntii itti galchuu jechuudha duuba. Tarkaanfuma tarkaanfattuun maallaqni hanganaa sii seena. Lakkuma tarkaanfiin tee guddattuun maallaqni hammi kun sii seena. Tarkaanfii 100 yoo tarkaanfatte $100 sii seena yoo jedhan, namni guyyaa kana guutuu fiigaa oola duuba. Toltuun ammoo ta guyyaa maallaqni kunis hin dalayne, guyyaa sadarkaan hin jalayne, guyyaa wanni takka hin hojjanne, ta harka si qabdee si bira dhaabbatu jechuudha toltuun aakhirati duuba. Tarkaanfii ati gama Rabbi masgiida tarkaanfatuun darajaa takkaa katabamaaf. Badii takkaa irraa bu'a. Laala, hasanaa katabamaaf. Darajaatu ol fuudhamaaf ammas. Agartanii, ma'asiyaatu irraa bu'aaya. Laala, tarkaanfuma takkittiidhaan toltuun sii galmeeffamtee, sadarkaan Rabbi biratti sii ida'amtee. Bar namni amane sadarkaa qabaa bar, sadarkaa ida'amaafii deemaa bar. Namni hujii mootummaa keessa dalagu, waraana ta'us, boolisa ta'us, lakkuma hujii bareechuun ma'aragiin ida'amtiif duuba. Namni hujii namaa bira dalagu lakkuma hujii bareechuni sadarkaa tee duraan jala jirturraa gara nama mana kana hoogganutti siqaa deemta duuba. Zabanyaan eegaltee siraaskaajii taata mana kanatti duuba. Wardiyyaan eegaltee nama mana kana bulchu taata duuba. Hujiin tee hogga bareedduu taate guddachaa deema ilmi namaa duuba. Akkanatti gabroonni Rabbii warri gama Rabbiichi yaa'u koon, warri Rabbii isaanii wajji dalagu koon, akkanatti darajaa qaban Rabbi biratti duuba. Lakkuma isaan hujii fi tolchanii Rabbiin sadarkaa takka takka ida'aaf. Darajaan isaanii tun deemtee darajatu saalihiin, darajaa kana hunda bira darajatu siddiiqiin, waan nabiyyummaa gadii hunda duniyaa tanatti darajaa maaragii irraa ol aantu galmeessuu danda'an duuba. Kun masgiinni waan kana namaa galmeessuu irraa tokko duuba. Tarkaanfii ogga gama kana deemtu toltuutu sii galmeeffama, sadarkaa sii ida'ama Rabbi biratti, dilii sirraa bu'a ammas, dilii wajjin sadarkaan hin mijjooytu duuba. Dilii sirraa dhiqaa, sadarkaa ol si oofa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Riwaayaa garitti yogga miila mirgaa inni ol fuudhe darajaatu galmeeffamaaf. Hogga miila bitaa fuudhe diliitu irraa bu'a duuba. Hattaa yakuuna naqiyyan mina dhunuub, hamma dilii irraa qulqullii ta'utti namtichi kunii jedhan duuba. Dhaalaa masgiinni mee woma birootii mi, takkittuma tanaaf yoo ta'e, masgiinni takkittuma tanaa yoo ta'e gahaadhaa mi? Laalaa, nuti wajji turre masgiida, wajji guddanne, irra dhalanne, akaakuu fi abaabuu keenya ijaare, qiimaa isaa beekuu hin dandeenye duuba. Irraanfatamaa dhufe. Wanni takka hogga nama wajji turte galanni isiitii fi guddinni isii, ulfinni isiidhaa xiqqaachaa dhufa duuba. Akkana jee duuba. Ammas shanaffaan maali? Wanni jabeenya masgidaa nama agarsiisu, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa sarraha fi akthara min mawdicin, bakka hedduutti Qur'aana keessaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa masgida ufiin yaame. Darajaa masgidaa wanni nama agarsiisu daliila kun duuba, ahammiyyati almasaajid wa fadli almasjid. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa masgida ufitti irkisee yaame duuba. Wa anna almasaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a Allaahi ahadaa. Ka dachiin Rabbii hundi kanuma isaa, wanni uumame hundi ka isaa, keessaa masgida hogga ufii yaame maal jedhaniin? Idaafatu tashriifin jedhaniini. Kabajaa fi ulfina masgiinni qabu nu garsiisuuf Rabbiin masgiinni bar kiyyaa jee Rabbiin. Wanni Rabbiin kiyya jeen wayi waan laafaadha nama Rabbitti amane biratti. Wa anna almasaajida lillaahi, laal ufii yaame. Innamaa ya'muru masaajidallah, laal, namni masjida Rabbii jiraachisu je. Nutuu laalaa, hogga yaamnu masjida Rabbii jenna, mana Rabbii jenna bar, masjida Rabbii jenna. Dachiin hundi bar ta Rabbiiti, makhluuqni hundi, uumamni kun ka Rabbiiti. Kana keessaa Rabbiin hogga ufii yaame ulfinaa fi kabajaa inni qabu nu garsiisuudhafi jedhan. Agartee lama kana kuni ulfinaa fi sharafa kabajaa masginni qabu nu garsiisuudhafi jedhan duuba. Kanaaf masginni eega ulfina kana qabaateef daliila adda addaa keessatti masgida jiraachisuu irratti nu kaase Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Masgida kana akka toohannu, masgida kana akka jiraachifnu nu kakaase Rabbiin. Eega wanni kun waan akkana ulfina qabu ta'e, Eega waan darajaan itti namaa galmeeffamu tahe, eega waan diliin itti namarraa haqamtu tahe, ree inni kuni jiraachifamu qaba. Gabrichi waan kana fayyadatee sawaaba kana galmeessuu qaba jee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa masgida kana jiraachisutti nu ajaje duuba. Akka reefu aayaata innamaa ya'muru masaajidallaahi jenne kana duuba. Jaaruun masgida jiraachisuu jedhama. Bareechuun isaa kunii fi jaaruun kun masgida jiraachisuu jedhama. Kana bira dabree immoo ibaadaa keessatti godhuunis masgida jiraachisuu ja'ama duuba. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aala innamaa ya'muru masaajidallah ayaata reefu qaraane san nuun je'e Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam man banaa lillaahi masjidan yabtagii bihi wajha Allah bana Allaahu lahu beytan fil janna. Namni Rabbiif masgida jaare, fuula Rabbii itti barbaaduudhaaf masgida kana jaare, mana akkas fakkaatu Rabbiin mana jannata keessatti isaa jaaraaya. Namni danda'ee kophaa isaa jaaree kophaa isaa masgida khaaddamuu danda'e, subhaanallah, tuni hiree guddoodha, gabroottan Rabbiin qooda kenneeftu arkata duuba. Namni immoo akki sun hin mijooyneef wali bu'ee akka amma masgida namni jaaraa jiru. Kunis beekumsaatiin, kunis xiqqoo qabu baasee bifa kanaan gartee walit deebinee masgida yoo uumnes sawaaba kana keessa jala seenuu dandeenya yoo Rabbiin keenya fedhe insha Allahu ta'ala. Hadiisa biroo keessatti Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam labsa baaseet ajajee masgidni akka jaaramu ajaja baase Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Amara bibinaa'il masaajidi fi duur. Masjida gandeen keessatti akka jaaramu. Masgidaa fi ummanni wal qabataadha ummanni Islaamaa. Masgidni gooroo irratti hin jaaramu. Bakka namni hin jirre. Masgidni lafa ol fudhamtu irra ijaaramee torbaanii guyyaa tokko hin dhaqan. Masgida akka mallattoodhaa gartee naannoo takka godhanii namni yeroo fedhe dhaqu duuba. Masgidaa fi gandi walii hidhaadha. Bakki masgidni itti godhamu bakka gandi jirutti godhama masgidni. Kanaaf Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam qiimaa masgidaa kan nu garsiisuudhaaf masgida ijaarutti ajaje. Kun hundi masgida irratti nu kakaase. Gahee isaa tana akka sawaaba kana galmeessinuuf. Hadiisa biroo keessatti Nabiin sallallahu alaihi wasallam sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma laa dhilla illaa dhilluhu. Guyyaa qiyaamaa, guyyaa rakkoo, guyyaa aduun nama gad dhihaattu, guyyaa subhaanallah yawma laa yanfa'u maalun walaa banuun illaa man ata Allaha biqalbin saliim, guyyaa fuula Rabbitti wani takka homaa namaan goone, guyyaa jaarti yawma yafirru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughniihi, guyyaa firri fira dheeysu, guyyaa jaartin jaarsa dheeysu, guyyaa jaarsi jaarsa dheeysu. Maaliif? Haqa isirra balleeysanii jecha. Nama tokko ka irra itti balleessite arguu hin dandeessu magaalaa keessatti duuba. Yogga inni achii as bahe karaa jirjiirratta. Nama tokko ka isatti waa balleessite. Haqa isaa balleessite, horii isaa balleessite arguu hin dandeessu duuba. Kanaa jecha haqa walii waan balleessaniif wal dheessan, har'a qabeen na gaafata jedhanii wal baqatanii bar, baqatiinsi kun baqatiinsa sanii bar. Guyyaa kana keessatti nama torba Rabbiin gammachuudhaan gaaddisa arshii jala teessa, nama torba jedha Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Jara torban kana keessaa hoggaa lakkaa'u ka torbaffaadha warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid idaa kharaja minhaa hattaa yacuuda ilayhaa. Jara torbanirraa kana amma duuba. Nama tokko ka qalbiin isaa masgida wajji walitti hidhaadha. Hogga masgida irraa bahe hanga masgidatti deebi'utti. Ati misaaliif amma keessummaa mana dhiiftee hogga biraa deemte. Keessummaa san bira deebi'uuf qalbiin tantee hujiidhaaf hangam takka mana si hidhaadha. Namni mana sarraa wan nagaya qabu. Namni mana sarraa gammachuu qabu. Hoggaa mana sarraa bahee mana san galuudhaaf qalbiin isaa hangam takka mana satti hidhaadha. Warra manni isaa boolla dhiddee itti tahee miti duuba. Warra manni isaa nagaya qabu duuba. Mana sarraa mana satti hangam takka hidha qalbiin isaa? Hoggaa bakka hojii isaatii bahee garam hamila. Hoggaa masgiida irraa bahee hamma masgiidatti deebi'utti qalbiin isaa ka masgiidatti hidhaadha. Salaata tokko hoggaa salaate salaata lamaanitiif qalbiin isaa ka eeggattu jechuudha. Namticha kanaatu jara torban san keessa jiraa jee duuba. Laalaa kuni Nabiin kanarratti nu kakaase alayhi salaatu wassalaam, maal akka nuti qiimaa masgidaa kana darajaa tanarraa waa buufannuuf duuba.